Kunoo bilbiliin dhufte. Isaa waa'ee jireenyaa dubbatinaa. Jireenya yoo jettani jireenya as nu ga'e as nu ga'e nu dheera. Aboo akkasi. As bichaadhaan nu asuu iyyoo nu saree aboo. Maali? Faayiza. Aboo keessumaa dhufte nagaa jee. Ishee akkam nagaa keetiin jirtan? Galata isaa haa jiru. Nan jira mee anani fidiif. Baddee iyyoo. Isinoo? Immoo reefu geesse. Nan beektu se'a. Nama fudhachuun oolu karatti oduu sii bira hin geenye. Tuulaan isa kan baate tuulaan bareedaa. Laal nama burcuqqoo jala dibanii burcuqqoo jalaa ol ba'e fakkaata. Mee maalumaaf Homaa rakkoo. Waan tokko si rakkisuu barbaadeeti. Hoo eeyyamamaa taatan jechuudha. Ay, rakkoon qabu maa wal beenname bugeessa olii beenna. Yeroo tokko faayidaa jechuudha. Jechuudha. Baay'ee maal ishee beektan jaalallee fi rakkatu na rakkisee ishee bira deemuu barbaade beektan. Saniifuyyuu wanta tokko tokko isin gaafachuu barbaadeeti. Manaajaraa miti daayirektara baankii ta'eera amma yeroo kanatti. Lukkuu isaa san gurguratee inni asitti. Lukkuu maal qaba yoo nama akkoonni namaa ijaaseera. Nama lukkuu ta'a. Kan beektas amma yeroo kanatti. Bilbilee boo. Jirta? Jirta? Fayyaadha. Kottaa. Eshi. Jirta? Nagaa. Nagaa. Isi rakkoo qabu. Taa taa taa.